Akka waa hin taane ati qoyi dhaabbadhu mee ajaa'iba qabda. Ati yoo namni kiyya yoo firri kiyya na bira dhufe inumaa dheessitee ala yaadni deemtee ala bulta. Ati maaltu naa Ati amma dhugaa rabbi isheen hin haaftu. Ni naafe. Mee wallahi jedhi. Waan inni si fide takkaaf hin naafure. Mee wallahi Mataa kiyyaa si fideef qasaman billee hin naafu. Waan inni mataa kiyyaa si fide. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jecha bakka jiraattan ni jira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asin nu ga'ee jirra, dhufnee jirra. Maal qabattanii dhufti warreen jettanii kalee takkan ajina argama. Ara lama meeta kalee santamii isinummaan keessa laalaa ja'aadha. Birraa isin himaa salaamtaa ja'an. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya qaalii akkam nagaa keessanii fayyaadha jirtanii? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya akkam nagaa fayyaa jirtu. Maaliif ni sossodaatanii takkaa kaameraa dura ba'anii hin beekanii. Kanaaf akkana rifrif garaa haalinaadha isin ijaa daawwattoota kabajamtoota keenya maal qabattee dhufte warreen jettanii. Maaliif nama lama jidduu teessii ni jettan akka isin jettan abdii guddaan qabaanu. Akkuma kalee agartanitti viidiyoo isinii galakkiseetiin ture. Maaliif viidiyoo san Nabiil quba hin qabu ana gadhise. Kabajamtoota keenya akkuma kalee agartanitti kalee osoo irra dawwaluutiin qadaa nyaadha jee hoteelatti akkasuma kutee itti booda qadaallee itti nyaatu waa nyaachuu baate quba hin qabu. Eedichi booda irra dawwalee miyyoon kuttee jirti kalaas mana galiin. Yaani dhufeetiini dhufeetumaani miyyoo manatti agarraan uffata qamisa qabbanaa tokko bichaa kaayyatee mukeen waa shaaraa irra bulee fi waa karaa inni bulellee hin beeku ganaan maan sana isarra bilbillaa. Maaliif irra bilbilta warreen jette yaani eega kaleeti yaani bakka inni bule hin gaafanne amma dure ammaan tana irra dawwaleetiin gaafadhe eessa yaani eessa kuttee maali miciyyoon kuttee jirti kottu mana deebiin jaani nuuf hayyamu moo nuuf hin hayyamu moo ni dhufa moo akkami walumaan laallaan isiniin jaa. Amma irra bilbillaa telefoonni kana kunoo irra bilbillaa waan inni jiru dirqama isinis nu wajji caqasu qabdanii irra bilbillaan isiniin jaa. Halo. Hello. Oh. Salaam alaikum. Waalaikumsalam. Maal eessa kuttee? Maal eegadaa jechuun dhoomte nama dawwaluun hin jirtu. Maal taana? Ee? Maal taana? Akka waan ta'an. Ishee kuteen? Eessa bultee teeyyee? Eessa bulte? Kan bulee bulee waamis. Bakka tokko bulee. Saniif fayyee manatti hin deebitu. Manatti deebi'uu hin deemtu. Saniteef. Manatti deebi'uu hin deemtu ree. Manni deemaa jiru waan ta'an si taasisu jira. Amma sagalee manni si bira waan sagalee kenne qabatu. Haa? Sagalee kenne nama qabatu nama si bira waan ta'an. Laa tokko na bira hin jiran. Namni maal na biraa godha? Eenyu namni namni ati na bira quba qabdu kan mana keenya jiru eenyu? Miyyoon kuttee jirti miyyoon ni dalagatti mana dalagaa jirti ayyee. Kalaas biyyoon kun maal rakkoo qabu nan dhufa garuu immoo waan ta'an. Maal isa biyyoon Akka waa hin taane ati qoyi dhaabbadhu mee ajaa'iba qabda. Ati yoo namni kiyya yoo firri kiyya na bira dhufe inumaa dheessitee ala yaadni deemtee ala bulta. Yaa keessa jiru jira gadi. Hii. Jira gadi daaktaan kee nama kee maal inni isa. Hayyee maal dheessu ala ala bulte ayyee naayi. Wanni dheessu ala bule fuudhan dheessitti wanni isin maal Fuudhaan dheessu jira fuudha maa dheessitaan akkamiin na fuute akkuma na fuutu fuuta dheessiidhaas ma rakkoo qabu. Fuudha jedhama namni fuudha ittiin dhufamas. Yallaa ayyee miyyoon kuttee jirtu kottu ayyee wajji haasofna. Maal taate? Ee manaan jira isaan dhaqa mana bira mana adeeme. Taajibaan isa sumaan jiran barbaade Haa? Kan dallaa hin jiran jabbaa sumaan jiran. Kan boollaa kana eegeedaatii jirta. Manaan aariin jira. Irratti hin jiru. Yallaa ayyee defersee. Takkichitti daawwattootaaf kabajamtoota keenya kun akkuma dhageessanitti amma illee hin haasofsifne hogguu inni dhufee hin haasofsiisa likkitti saniifuu hanga inni dhufutti nu faana turaan afeerraa kiyya. Kulaalaa. Na fakkaatti. Eenyu? Mana kennitti hin feene. Qoy ahaa. Maal? Sotaatiin haasa'e. Maal? Gana gana ala turuu feeta. Shani. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kan nagaa fayyaadha. Nagaa fayyaadha. Saamtaa jira. Akkam nagaa? Keessummaan eessaa dabalamte? Akka dabalamtu hin feene. Laa ni dabalana rakkoon qabu hara namni bira dhufu maashaallah galatoma. Har'a dumaan ittiin bilbileeti. Nyaata hin bilbileen. Eegaa keessummaan. Inni kaleessi bilbilee fi dheessitee ala bulte. Maaliif bilbila kana? Wanni kaleen bilbiltee waan biraati bara wanni na arsitee akka jedhamu nama arsu waan namni gisee garaa qabu tokko. Yallaa isa bultee. Ambar akka atummaan akka hin arreefin gabbee mi'aratti jiru anaan arfanaan jiran. Isa bulte as bulte. Mana Asin naan bulee jechuu deemte. mana naan hin bulalla. La ganda ollaa tokko hin jiru. Wallahi mana naan hin bulla. La salaatichi jiraatte naaf himu. Eeyisim. Naaf himan gandi ollaa haala. Laa idis haajattiin isin deemeera. Eessatti? Asi saajattiin biraa deemame foto fodee gabbeeme cuwaan dhagaree waan godhu. Nama kana hadiisa kana taasu maal hin godhule. Deemtee ala buluu qabda. Maal hin godhu qabayyee. Konfaleessuma taatee yoo Ta'e dandeessu. bisa mana mara wal lollu nama keessummaa nama biratti baay'ee. Siin gaafadha gaafi gaafa. Akkam nagaa Siin gaafadha. Kalaas xaybii ati nama yeroo kana shaayii faana nama dhaabanii maal bisa. Laaqiltii haatiidha. Hadiisa Maali kana hadiisa kana jiran maal. Taate bulteen gaafis gaafachuu jiraara nama. Nama gaafata baay'ee. Eessatti si gaafadha? Hara namni kun ganti soda nama soda bara nama qaanyii. Akkuma konfaleessa deemtetu bakka fedhe bulta. Na gaafata booda na gaafata dhiisme yeroo baay'ee na gaafata. Maali gaasii taarseensaa? Hin aarsine. Aarsine. Isumaan na aarse malee. Ifuma aarsitee gaatti. Loltaas. Sanii fayyee. Maali lolli? Laa namoonni jiru kanallee kabaja kaa'uuti. Amma kai bar beekaa kana ayya kai shaayii faana dhaabame. Amma olseen teefara waa fudhadha shaayii kamitti gootu awwaasa. Ani hin jenne boon keessummaa tanaaf hin jenne. Asirra deemee jira galatoomaadha. Isumaa fiti malee. Akkuma Akkanuma mana kana keessa buleetti kai shaayii nu dhaabetta. Ajaa'iba. Manni ana wari manna kiyya tokko maal dha. Maali walitti aartanii haala bultoo? Walitti aartanii haala bultoo? Laa asumatti kushoo nama mucoo keessummaa tanaa dhufe. Isii as jirtu agarra nama kalaas keessummaa manaa maameera asuma mana guyyaa barbaade sun seenta. Ayya khilaaf keessummaa keessummaa isa bala bulee. Keessummaa namni mana nama keessummachiisamu deemee ala bulee lakka nama keessummachiisa. Tayyib asif dhiifama kalaas dhiifama nurraataa kalaas dhiifama. Ayya dhiifama eegajee maal fudhadhu gaa? Saniifuu haa jettanii ayya giseen fi namni mana namaa dhufe namni deemee ala bula. Maali yaani inni abbaa manaatu moo maal jedhama silaa akka Aboo amma dheessine fuudhaan dheessise siin fuusise maal maal jettee as beekta kan jirti. Maal yoo namni kiyya dhufe ati deemtee ala baatee ala ala bulta. Arabu Yoo akkasii ati abbaa manaati miti konfala isaan. Duuba dirqiin si fuusisan maali? Akkam san jechi taanni kun jechi tokkichi kun akkana ala nama baasee ala nama bulcha. Kalaas dhiifama kalaas. Akkam dhiifama. Kalaas dhiifama. Bulee bulee ala. Namni manguddoo namni keessummaa mana namaa dhufte deemeetiin ala bira bulee. Tayyib tayyib isiniif hin gachiisan ala deema. Isin kana isin gachiisan ala deema. Namni kun Lakki galatooma rakkoon qabu. Yallaa yemma. Katti bultee bultee ani bakka bultee siif beeku siif rabbi wal quba qaba. Tamaam. Saniifuu maal tana dirqama ani sin jee fudhachuu qabda. Dirqama ani sin jee fudhachuu qabda. Tamam khayri taanaan fudhadha rakkoon qabu. Jaarsi qaalii jaartiitis ni godha. Jaartiinis qaalii jaarsaatis ni godha. Sa. Dirqama isaan. Saniifuu ani isin jee fudhachuu qabdaatuma. Atiin tu yeroo waa khilaafan keessa jirtu gargaara naa qabda. Ayyee. Akka ati na taatu sun fedhu. Ayyee. Egaa. Atiin tu jaartiitii yaami. Akka ati miidhamtu hin barbaadu bara. An akka ati miidhamtu fayyisiinsaafin kana sirra godhe. Yaa Allah. Ati feetu kana miidhamu ati an akka ati miidhamtu fedhu kana godhe. Duuba maal godhuu qabna mee? Akka si gargaartuu fi Hayyee harkuma tayyee dirqama mee maal waan si talabatu? gargaartu. Wohuma feete fuudhan talabatini wohuma feete naa talabatu. Wohuma feete. Kam jechuun? Yeroo tan amma jireenyi qaalee namni fuudhan eessu jira. Mee taqalee dhuftee qottee sun tamsira. Isiidhaa miti jechuun duratti jedhu. Ana moo? Eh siimi. Ana wajjin lakkoofsa tokko qabna. Ana. Siimi. Okay. Rakkoon qabu bireetii. Ati maal nuuf Tun hin qaba? taane eeyyee tun dalaga seenuu deemti. Tame. An barusuu bin deema. Dalagaa. Dalagaa harkatti. Mashallah. Maali ammoo? Tana tunoo. Kam? Akkam sana? Maal maaltu soobu? Ah mashallah wallahi. Egaa yoo tun hin taane. La ani bara naa galee jira akka viidiyooti waraabaa jirtu. Akkam viidiyoo? Viidiyoo kana idallee chaanel viidiyoo kana irraa gadhiisee argee jira. Ayyee agartee saniifuu. Tamam. Dengata viidiyoo kana dengata gadhiisee argee jira. Sadiif ammas viidiyoo waraabaa jirti mi? Fulaan viidiyoo takka waraabutti hin jiru. An nama na gargaaruun Kun argee hin jira jedha. Maal agartee? Kun argee hin jira viidiyoo waraabaa jirtu. Ha? Kun argee hin jira viidiyoo waraabaa jirtu. Waan viidiyoo bar sinin mareechuu jira malee mush viidiyoo tana yaanii waan biraa godhee. Akkana waan fedhe hamtuu naasii siree tana kan namaan na bira jira jee itti jee waasii jaasu jira jettee viidiyoo waraabaa jirtaani. Kaa viidiyoo takka waraabutti hin jiru. Allah zakiya maashaa. Viidiyoo yaanii yoo teesses an viidiyoo waraabbadhee waan kaayyoo du'e malee mush yaanii waan biraatiif yaanii yuutubara gadhiisuu fi maarree kanaaf miti viidiyoo yoo teesses waan gorsa namaa ta'a. Yaanii anumaaf teessi. Akkasiiti. Iddoo saniif filannoon kee maali? Saniif filannoon kiyya yoo tun hin taane kunoo tun ni jirti. Keessaa filadhu galamaa keessa. Ara sunis usmee tayyib isii tun naan taate naan taate isiin jaa. Egaa Eega dirqama gaa'e eega tana jibbite takka takka filachuu Carraan akka nama guutaa kaanes. Kaleellee carraan kiyya kun nama ture. An siinjee duraan sirrii teenya ni beektaa? Jeetiin jira. Dhiirti kun qaalli namaa walirra ni beektanii akka mataa kiyyaatti jechuudha. Anis kanaatu akka mataa kiyyaatti nama jira quxuruma kiyyaa laalladha jechuudha. Maaliif yoo jette ani hangafa nyaanee kanaas hin qabu jee duraan hin dubbadheen amma hin dubbanne. Kanaafuu gaa amma tana laali akkanatti achi dheeraadha. Laalimee koflu dhiisaa kofli tanarra hin feesisu. Ara obboleettii kiyya obboleettii kiyya dubartiin Oromoo takka. Kalaas isii wajjin haasa'in na dhageeffadhu. Isii jibbitee eega jibbitee homaa hojii haasa'u. Kalaas tana ilaaladhu eega akkasitti. Ani jibbin. Tun nama naa ta'u. Ani wallaahi billahi hin jibbine hundi isaanii kabajaa na bira qaban jaalala obbolummaa waliif qabna. Maqaa kiyya gubbaa jiran wallaahi. La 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 biyyee. Ati maatti dirquu feetaa? La an barra amma tun bas yaanii. La kaasa keessaa. Ati bar maaliif laannoo Firaankiin irratti dalaguu jirtan fakkaata. Kaamera isiniin arga jee. Maal biraa? Kaleessa akkatti viidiyoo waraabaa An jirtu viidiyoo argee. kaayyechumaaf hin deemaayyee. An biraankii fa'i. Eenyu biraan godhuu jirta inni fakkeenyaaf? Isaan immoo ana biraan godhuu jirtu. Maal biraankii? Maaltu waan Biraankii- nu taraaf jirtu? Biraankii dhiisee jee turaan irraa akka dandageenye maaltumaa biraankii nu nageenti. Xayi maal nu taraaf jirtu? Maaltumaa biraankii? Maaliif waraabaa jirtu? Viidiyoo mukaayyechuuf hin deemu. Maaliif fayyada? Akkas gaa kaayyechuuf hin deemu. Akka jaarsa kiyya akkana tamtuu irratti dalagatte. Akkamantu. Dhugaadhaa tun olmaa teessisuu hin dandeessu achi booda irratti dalagdoo feetee. Maal tana dukkanama si taasisna tolmaallee kanaas. Laalmi maashaallah dubartoota. Laalmi dubartoota Oromoo maashaallah. Calchi nan teessisi isaanis nan teessisin akka. Laalmi ijoolleen tun akkattu si teessifna jechuu jiran ayyee kan gootame. Giddiidhaan na fuudhu beektaati. Yaa urjii fuudhuma kana irraa dhiisiti mee maas hin jee. Yala tafeetu cobbaraa xala bifite dhuga. Tafeetu. Hin fuudhu, eh? Ta'ifi jaalattu. Yoo ta'e Ta'in sii fide dikteemi yala ta'ifi feetu xala bifite dhuga. obboleettii xiyyaan xalabee si fuudha fuudhan fedhu haala usaala. Odee yalla kan. Hin fedhu obboleettii ta'e akkasitti. Naan fidin obboleettii. Har'a wallaahi anumaaf qophooyitee alaas. Akkam sii qophaa'e? Nasi erganii. Kanaas ati hin aarsin isitti goraa qabdiime. Hin aarsu baran Hin wallaahi. aarsin ayyeeta kaleessan fuudhe. Anarra hin deebiinaa. Laa natti hin qobne. An duraan hin dabarsiti tun ta'e. Narra hin deemin. Inni haa filatu calchaame isinis. Isin Allah narra hin waliin taane deemin. waliin taate isin. Yaa daawwattoota keenya viidiyoo guyyoo gadhiifamtu taate akkamitti argaa wallaahi. Gadin dhiisoom viidiyoo takka. Viidiyoo guyyoo gadhiifamtu taate Maaltumaa viidiyoo akkamitti gadhiifamtu argaa. nageenyatiyya. Hojii yaasmin akkamitti argaa. Boodani bocha taa'i. Woy maaltu na bochisa? Taa'i. Maaltu na bochisa? Taa'i. Waan fi mana sii fidee fi. Yeroo ani fuudhu beektaa ani fuudhu beektaa. Dhalaan takka jedhanii fomaallayyaa fi neetee booda deebitee. Yaa. Abba dukkirra godhe. Jechuudha. Sirraa wayyee hawwati. Sirraan dhiyaatti yaa'u. Isii haa fuudhu. Inni naaftu. Tajaajila keessaa filate maaltu na. Ati amma dhugaa rabbi isheen naaftu. Ni naafee. Mee wallaahi jedhi. Waan si fidee takkaaf inni naafure. Mee wallaahi. Mataa kiyyaa si fidee qasaman billee inni naafu waan mataa kiyyaa si fidee. Silaa taati fuutu taate ni naafa dhugaadha. Silaa ammoo ta'e nan si fidu irraa inni naafure maaltu na. Maashaa duuba jiru dubartiin Oromoo tun maashaa tunis bareedduu qacalee tana laa qashtii sunis bareedduu qacalee qashtii. Mee maal jeetiin tana takalee arrabsee takalee arrabsee tanaan jedhe isii arrabsee tana arrabse ija bitaa ija naan mirgaati. Namni hundinuu nama keetii nama kee fira kee. Laa an duraan hin Takalee si ta'uu baattees. An takalee jee funyaaniin hin qabneen jee duraan hin dubbadheemi. Isi jennaan isi ilaalite. Obboleettii biyya akkanaan jira. Laa akkasii miti. Istofurlaa dhagi uumaa rabbiiti siin seenu. Uumaa rabbii takka ji uumaa rabbiiti siin seenu irra hin deebi'u waan akkanadha. Maaliif ara maashaallaa wallahi bareechisi uume rabbiin. Haganaa achi waan takka gaa wanni si godhu hin jirtu. Rabbiin alhamdulillah tolchee si uume saniifuu namu fuudhuu barbaadan isin anaa isin kennataa rakkoon qabu. Hayi. Abbaa deetu isin kennata. Fuudhoo yoo barbaade nanaatu isin kennataa. Heerumulaa heerumuu yoo barbaadan akka abbaa deetu isin kennata. Usmee dhaggeeffadhu meeti. Akkumaan ati hoo fuudhi jee mana si fidetti akkasuma dhiira fuudhan seete. Maal ati isheessitu ijoollee akkatti? Wayi akkuma. Ayyaman ittiin heerumu duraanuu. Ayyaman ittiin heerumu. Anumatti heerumuu deemta Laa isin naan jee isin naan jennaan an obboleessa kiyyaan heerumuun jeen duraan hin Usmee dubbadhe usmee kaleessa. isa ajaa'iba qabaa'u. Anaa isin fuusifataa. Maal jechuun fuusifatta? Isin Akkuma ati kannatanii. fidee akkuma ati fidee akkana si bira rakisha godhe kanatti ati tunnaan taane tunnaan taane jechuu deemtu kanatti inumaatu ijoollee rakisha seete. Laa nuti ji'a narraan talaallee darbee. An kalaan Ayyuu akkas taanaan adirree kana keessa dhaabiituma. Achi deem, as deem, achi deem, Na'am. achi deem. Wayi. Cinaa Bakka sun maaltu fide? Haajamnaan as keessaa fi filatta. Filachuu baanaan dhalabattee fidattee dhuma takka na bira kaawwanti jedhanii irraa dalagu. Tayyib, si biraan kaa abshir. Maallaqa abbeenaan abshir. Yoom Si biraan kaa yoom ati obboleettii biyya. Akka obboleettii bira teessee na teessita. ana ta dura dhufte moo? Rakkoon qabu. Ana baanta? Ani Olmaa ni teessisa. teessisa. Ana obboleettii tiyya atilleen obboleessa kiyya nin teessisa. Isin lamaan keessaa akkasii tola. Dhaggeeffadhu ijoolleen nan tinne. Ijoollee mushtaati mari'attuun tanaa miti. Ijoollee karaa hundattuu yoon akka na teessaa jeenis na teessisan ijoollee mushtu waan Tu maal na fuusuu barbaadde? Waan nan jaaladhe. Maal dhee? Na jaaladhe. Taa walaa taate xalabdee naaf ittu walaa taate tonumaa nan fidee mari'attee naaf Ammaa yaadadde. Ammaa yaadadde akka beedaa buluun hin balleesse dhiifamu. Ilmoo fe ilmoo takka takka beetee wayi nama beesifti. Maal? Tara takka biyya nama beesifti. Tara takka wayi caccabsuu nama beesifti. Amma immoo inni itti si beesifte dhala na fuusisuu si beesise. Yeroo takka takka jaarsa nama jibbisiisa. Ati immoo dhala na fuusisuu si beesise. Ilmoo si beesise. La tana hundaa'u suma haasa'u jira. Ilmoo si beesise dhugaan. Maal ilmoon na feesu? Yoom fuudhi siin jee ilmoon na feesa? Daawwattoota hordoftoota keenya unugaa akka argaa jirtan kanatti ilmoon dirqama. An fiigee qala akkasuma deemu jeer maal haasa'u irratti? Dhagaye ilmoo xiyyaatu akka ati fuutu fedhe yaani fedhee saniifuu fuudhu qabdaa dirqama jettee. Yaada eenyu qayyari siin jee. Urjiin sanuma hundaa guban qabdu fiigee asirratti haasa'u jirtu san fiigee wala gallakkisuun deemu. Naguma haasa'u jirtu. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya ani haadha mana kiyyaa qaalii isin jettus dirqama waan isin mee isin waan takkaan isin obboleen ijoollee teenya yoo dhageessanii laata. Dubartiin takka dirqama waan isin jaalatte guutuu godhuufi qabda. Gootaaf gaa. Egaa nama garaa qabfaa guutuu fi qabda. Daruuriidha. Egaa laakiin. Duuba kaa maala kan ta'u tajaajilachuu siif deemtan. Egaa jidhammaan tana isin haala kanaan Laa. suufaa qaburra. Tunnatti hin taatu. Hayyee. Hayyee maal akkasii dhiba. Wala ilmoo haasoyitaa. Wala maarree si feesee fi maarree miirroo haasoyitaa takka ilmoo waan takkas nan feesifne. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya saniifuu. Haasoyitaan fiidiyoo kana akkasuma deemu hin jeer. Viidiyoo maal kanuma waraabanii kanuma gadhiisan seete? Yaa urjii taa'e kana. An viidiyoo gadhiisu hin deemu. Naguma ifin dararin tana hundaa'u. Saniifuu keessummaa tiyya mataa kiyya gubbartanii ta'a manni maqataa hojjetan kiyya daawwatu irratti ta'e kana waan isin argaa guutuu lafa fitadee isin dhufa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee baay'ee. Fitaa viidiyoo mana cufaa kana. Sanboota wal faamna naaf isanii wal faamna.